Amma yeroon barsiisu kana. Beekii jee amma. Namni gaa yeroo hedduu adaba nama gartee yeroo barsiisan du'aa'ii godhaafi maashaallah ni dandeessa bareeda ja'aa keessatti hanqina itti himaa deemuun waan hedduu barbaachisaadha. Adaba nama gartee yeroo nama barsiisu nama hedduu nama jaalatuutu akkasiin nama barsiisa jedhani. I'lam jee abbaan kitaabaa gaafa abbaan dubbannee jirra. Jedhe beekii jedhe atiin kun. Arshadaka Allah Rabbiin si haa qaceelchuu jedhe. Lixaa'atihi qaalii isaatiif lixaa'atihi jechuun isa tole jechuudhaaf Rabbiin si haa qajeelchuu beekii baradhuu jedhe. Haya maali wanni ati barattu sun wanni ati beektu sun maali? Annal haniifiyyata bari karaan sirriidhaa. Annal haniifiyyata jechuun karaan sirriidhaa. Haniifaa jechuun silaa waan karaa jallinarraa kara qajeelloo goreen haniifaa jedhama. Haniifaa jechuun karaa dogoggorarraa kara sirrii qabachuudhaan karaa haniifaa jedhama jechuudha. Saniif qaceelloo jechuudha gabaabumatti. Annal haniifiyyata jedhe. Karaan qaceelloodhaa millata karaa Ibraahiim karaa nabi Ibraahimii karaa nabiyyallaa Ibraahimii jee karaan qaceelloodha. Haaya boo. Karaan Ibraahim sunoo maali? Amma ibsa jalqaba karaa Ibraahim jee lafa karaan Ibraahim kun maal akka ta'e si ibsuu deema jechuudha. Ibsa karaa saniiti jechuudha. An ta'buda Allaha karaan Ibraahim sun bar ati Rabbi gabbaruudha. Wahdahu kophaa isaa. Nama biraa wajjin isa gabbaruu osoo hin taane Rabbii kophuma isaa Rabbi gabbaruu. An ta'buda Allaha ati Allah kana gabbaruudha. Wahdahu kophuma isaa isa gabbaru. Ka waan biraa maddirra hin gabbarre. Isas gabbaraa waan biraa maddi wajjin kan hin gabbarre kophaa isaa isa gabbaru. Mukhlisan qulqulleessaa haala taate. Haala kawnihi mukhlisan. Haala gartee qulqulleessaa taate lahu Rabbii saniif. Addiina amantii. Addiina ay al-ibaada ibaadaa tante san Rabbiif qulqulleessaa haala taate. Wabidhaalika jedhe ani kanattiin wabidhaalika jechuun kanumatti jechuudha. Wabidhaalika isuma amma irraa dubbanne kanatti amara Allahu Rabbiin ajaje. Jamii'a annaas cufa ilma namaa. Wa khalaqahum isuma saniif uume. Lahaa ay lil ibaadati ibaadaa saniif jechuudha. Wa khalaqahum ibaaduma saniif Rabbiin nama uume lahaa ibaadaa saniif jechuudha. Kamaa qaala Allaahu ta'aalaa kamaa akkuma qaala Allaahu Allaahan je'etti kamaa qaala Allaahu ta'aalaa akkuma Allaahan ol ta'e je'etti. Allahan ol ta'e maal je'e? Wamaa khalaqtul jinna ani waa hin uumne jinnii wal insa insillee hin uumne. Kana jechuun wamaa khalaqtul jinna awwaa waan biraatiif hin uumne Rabbiitu jaabe. Wamaa khalaqtul jinna awwaa jinnii waan biraatiif hin uumne wal insa insillee waan biraatiif hin uumne illaa liya'buduun akkuma na gabbaraniif malee. Wannummaan an makhluuqa kana hunda uumeef ibaaduma tiyyatti ajajuufi jedhe. Illaa liya'buduun jechuun maal jechuudha? Ibaadaa tiyyatti ajajuuf malee waan biraatiif hin uumne. Uume na gabbara. Kaayyoon guddaan nuti duniyaa tanarra dhufnee maaliifi? Rabbi gabbaruuf. Nyaannee dhuguuf osoo hin taane, bashannanuuf osoo hin taane. Wantoota nu barbaachisu duniyaa tanarratti guuttannee jiraachuu osoo hin taane maali kaayyoon bu'uuraa? Rabbi gabbaruuf jechuudha. Wanti biraa sunnaadha. Keessummeessa dabarta, rakkoos bal'oos hin dabarta. Garuu the main pointiin kaayyoon cimtuun itti duniyaa tanarra dhufne maaliif? Rabbi gabbaruuf jechuudha. Maaliif Rabbumaattu wamaa khalaqtul jinna wal insa, insii fi jinnillee waan biraatiif hin uumne, illaa liya'buduun, akkuma na gabbaraniif, gabbartii tiyyatti ajajuuf malee waan biraatiif hin uumne jedhe. Wa ma'anaa hiikkaan, wa ma'anaa hiikkaan yookaan tafsiirri wanni itti fedhame jechuudha bara. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun kana wanni itti fedhame illaa liya'buduun san baana beete. Wa ma'anaa ya'buduuni, hiikkaan ya'buduuni jechuudha, akka na gabbaraniif malee waan biraatiif hin uumne jechuu san hiikkaan isaa yuwahhiduuni jechuudha jee abbaan kitaaba. Akka ana tokkichoomsaniif jechuudha. Akka ana tokkichaniif, akka isaan ana tokkichoomsaniif jechuudha. Yuwahhiduun jechuun akka ana tokkichoomsaniif jechuudha jee hiikkaan isaa. Wa a'zamu, irra guddaan, maa amara Allahu bihi, wanni Rabbiin itti ajajee ilma namaatiif fi jinnillee jechuudha. Wa a'zamu, irra guddaan, maa amara Allahu bihi, waan Rabbiin isatti ajajee, at-tawhiid, tokkichummaa Rabbiiti. Isa qofa gabbaruudha. Makhluuqa biraa gabbaruu dhiisu. Jinni, muka, malaayikaa, nama, wama hundaa nafsii teetillee gabbaruun hin ta'u jechuudha. Saniifuu wa a'zamu, irra guddaan, maa amara Allah, wanni Rabbiin ajajee, bihi, waan sanitti, at-tawhiid. Bihiin maa sanitti deebi'a jechuudha. Waan san jechuudha. At-tawhiid tokkichummaa Rabbiiti, tokkichummaa isaati jedhe. Isa qofa qulqulleessanii makhluuqa birarraa kophaa baasanii gabbartii isa qofa kennu jechuudha. Wa huwa ifraadullah. Tawhiida jechuun, wa huwa jechuun maal jechuudha? Wa huwa, hiikkaan tawhiida jechuudha. Tawhiida jechuun hiikkaan isaa jechuudha. Wa huwa, inni kun eenyu? Tawhiida jechuun jechuudha. Ifraadullaahi, Rabbi kophaa baasuudha. Ifraadullah, Rabbi kophaa baasuudha. Bil ibaadati, gabbartiidhaan. Gabbaruu keessatti Rabbi kophaa baasu jechuudha. Waan namaa gootu Rabbiif hin gootu jechuudha. Waan Rabbi goo waan Rabbiif gootu namaaf hin gootu jechuudha. Rabbi ni kadhatta ilmoo naa kennettee, nama immoo kadhatuun hin ta'u. Rabbi ni kadhatta rooba naa kennettee, ammoo nama kadhachuun dhoorkaadha. Rabbi ni kadhatta qabeenya gurguddaa naa kenne na tujjaaromsattee, nama kadhatuun hin ta'u. Tarii waan yeroo muraasa beeloytee nyaata aboonii waan qabdurraa naa kenni, waan Rabbiin si kenne irraa jechuun ni dandeessa, rakkoon qabu. Garuu waan Rabbii ibaadaa keessatti, ibaadaa asliin isii haraami jedha. Asliin ibaadaadha haraami, warri usuulaa akkana jedha. Asliin ishii haraami waan halaal godhame malee jechuudha. Saniifuu nama waan kadhattu yookaan nama waan gartee Rabbiin si hayyameen ala waan Rabbiif gootu ilma namaatiif hin gootu jechuudha. Namaaf salaatuun hin ta'u, nama kadhatuun hin ta'u jechuudha. Ifraadullaahi bil ibaadati, Rabbi kophaa baasa kophatti jechuudha. Rabbiin wanni Rabbiif Rabbi yeroo kadhattus akka namatti himte jechuudha isa kadhattu. Yeroo gabbartus akkas jechuudha. Rabbi ibaadadhaan ifraadullaahi jechuun maal jechuudha? Rabbi kophaa baasuudha bil ibaadati, gabbartiidhaan. Wa a'zamu, irra guddaan, maa nahaa, waan dhoorke, anhu, waan sanirraa. Wa a'zamu, irra guddaan, maa nahaa, wanni Rabbiin dhoorkee uumamtoota isaa kan inni irraa dhoorke jechuudha. Anhu, waan sanirraa, ashirku, Rabbitti waa qindeessudha. Ashirku, Rabbitti waa qindeessuudha jedhe. Wahuwa, shirkii jechuun, shirkii jechuun maal jechuudha osoo hin jaan kana deebista jechuudha. Guutuu fassaroo osoo hin ta'in gaaffii point pointii keessaa yeroo gaafatamtu, wahuwa, shirkii jechuun maal jechuudha maal jechuudha? Wahuwa, shirki jechuun, da'watu, kadhach gabbaruudha yookaan ammoo da'watu, yaammachuudha. Ghayrihi, waan Rabbi hin ta'in, ma'ahu, Rabbi wajjiin. Wahuwa, shirki jechuun Da'watu gabbaruu yookaan yaammachuudha. Ghayrihi waan Rabbi hin ta'in ma'ahu Rabbi wajjin gabbaruun shirkii jedhama gabaabinaan. Waddaliilu qawluhu ta'ala ragaan irra guddaa waan Rabbiin itti ajajee toohida tahuuti fi irra guddaa wanni Rabbiin irraa dhoorkee shirkii tahuu irratti waddaliilu qawluhu ta'ala ragaan jecha Rabbii olaaniiti. Wa'budu Allaha Rabbiin akkana jedha subhaanahu wa'budu Allaha aboo isin Allahuma qofa gabbara. Walaa tushrikuu bihi walaa tushrikuu hin qindeessinaa walaa tushrikuu bira hin qabinaa walaa tushrikuu wal hin qixxeessinaa bihi Rabbii wal bira hin qabinaa Rabbitti hin qixxeessinaa Rabbitti hin sharrakinaa shay'an wama takkallee walaw ayyi shay'in wama ta'u wama kamuu haa ta'u Rabbiin wal maddii hin qabinaa haadha abballee yoo ta'e malaayikallee yoo ta'e ergamtootallee yoo ta'e eda irraa dubbannee jirra kalee. Fa'iidaa qiila laka naa barreessaa yoo rikoordiin dheeratti ni gabaabsina humnaan geenya. Fa'iidaa qiila laka yeroo siin ja'ame fa'iidaa qiila laka yoo siin ja'ame yeroo siin ja'ame fa'iidaa yeroo qiila ja'ame laka siin mal usuulu thalathatu maali hundeen mal maali al usuulu thalathatu hundeen sadeen allatii hundeen sunuu yajibu ala al insaani tani dirqama taate yajibu tani dirqama taate ala al insaani ilma namaarratti macrifatuhaa beekuun ishiidha tani hundeen sadeen ilma namaarratti beekuun dirqama taate maali jedhanii yoo si gaafatan faqul je'i deebisiifati. Macrifatul abdi gabrichi beekuudha. Macrifatu beekuudha al-abdi gabrichi rabbii tokko beekuu qaba jettee deebisuufi qabdi. Rabbahu rabbii isaa wa diinahu amantii isaa wa nabiyyahu ergamaa isaa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam nabi Muhammad tahuu isaa beekuudha jechuun namti gabrichi. Hoggaa hundeen sadeen ilma namaa tokko irratti dirqamaa sun eenyu siin jedhan ati maal jettee deebisuu qabdaa? Gabrichi rabbii isaa beekuu, diin isaa amantii isaa beekuu fi ergamaan isaa nabi Muhammad tahuu beekuudha jettee deebistaaf jechuudha. Karaa gabaabaa. Fa'idaa qiila laka ammallee yoo siin ja'an yoo si gaafatan fa'idaa yoo qiila ja'ame laka siin yoo siin ja'ame yookaan yoo si gaafatame man rabbuka aboo rabbiin kee eenyu eenyu si uume yoo siin ja'ame faqul je'i ati rabbii rabbiin kiyya Allah Allahaadha rabbii Allahu rabbiin kiyya Allahaadha boo alladhii rabbaani inni sunuu kana guddise wa rabbaa jamii'a alcaalamiin akkasumatti ka guddise jamii'a cufa alcaalamiina aalamtoota cufa aalamtoota alcaalam aalam bilcoromi wabil cufa aalamtoota ka guddise maalin guddise binicmatihi qananii isaatiin tola itti oolee kaan nyaachisee kaan uffisee rakkoo garagara irraa isa tissee ka guddise sanii rabbiin kiyya jedhii deebisiifi jee hoggaa si gaafatame rabbiin keenya hoggaa jedhame. Wahuwa rabbiin kiyya kun gaa Allahani nan amma sii hime kun macbuudii gabbaramaa kiyya kanin an isa qofa gabbaruudha. Laysa lii naaf hin taane laysa hin taane lii anaaf macbuudun gabbaramaan siwaahu Allaha kiyya san malee siwaahu isa malee Allaha nama Allahadha nama gartee si hime kan kanaafi makluuqa hunda guddisee kanan si hime kan isa malee an gabbaramaan birallee naaf hin taane jii deebisi. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa jettee deebistaaf maddaliilu maa huwa daliil jee si gaafatuu danda'a jechuudha. Rabbiin kan kee kasii fi aalamtoota guddisee irratti Allaha ta'uu irratti ragaan kee maalii je'ee si gaafatuu danda'a. Saniifu waddaliilu Rabbiin kiyya Allaha ta'uu irratti ragaan qawluhu jecha Rabbii ta'aalaa ol taheeti. Qaala Allah Rabbiin akkana jedha. Alhamdulillah faaruun kullul hamd ay jinsul hamd faarumtinuu matumti faaruu faarumti matumti isiitu lillaahi tama Rabbiiti. Faaruun guututti jechuudha. Aliin asii kun istighraaqiyyaaf ni taajaan, jinsiyyaaf ni taajaan. Faaruma jechumti jechi faaruu jiru guutumtinuu ka Rabbiiti. Ay kullul hamdillee alhamdu faaruun hundi wannummaan faaruu jedhamu cuftummaan isiitu lillaahi ta Rabbiiti. Rabbumaati. Rabbil aalamiin Rabbiin sun eenyudha? Ta'abiir amma kun ibsa jechuudha. Rabbiin sun bar ee Rabbul aalamiin Rabbii aalamtoota hundaati. Asuma dhaabnaa gaa dhaabaa jedhanii jiranii. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.